Warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Faaruun teeysan naaf faaruma diini, isin faarsuu na feete lubbuuni. Kabajaantee kabajuma diini, siinas gahee hadiisaaf Qur'aanni. Hojiin kheyrii hojjaatu hawaasni, faana teetu mul'ata keessaa. Tasuddu dhufu jechuun moggaa samiidhaa tana ta cuftu. Ammaasis nama sifa isaanii hin beeyne ni dhugoomsita. Afraffaan ammoo al-iimaanu bimaa calimnaa min acmaalihim. Ammaasis ni amanta nama dalagaa, fakkeenyaaf isaanirraa, maleekota kanarraa ka dalagaa isaa beenu. Dalagaan Jibriil amma fakkeenyaaf ergaa Rabbi irraa fida, nabiyyoota fida jechuudha. Ammoo ka rooba roobsuus ni jira. Xaa'atuhum mathalu xaa'atuhum lillaahi subhaanahu wa ta'ala, akkaatuma isaan Rabbi qaalii Rabbi itti godhaniini isaan dhugoomsita. Isaan jara kanaati, nama kanaati. Maleekat amane jechuun waan inni ammaan tana dubbadha kana guutuu yoo qabaattee maleekat amantee jaamta jechuudha. Hayyee. Sadarkaa sadaffaarra geenyee jirra. Gaafii sadaffaan wakutubii jetti. Arkaana iimaanarraa kan sadarkaa sadaffaa irratti argamu wakutubii jechu. Wakutubiin tunoo akkami? Kitaaba amanuu akkamime? Kitaaba amanuu jechuun ammaas kitaaba samii irraa bu'e guutuutti amanuu jechuudha. Jalqabaa. ويعني التصديق الجازم بالكتب والصحف التي أنزلها الله سبحانه على رسله مثل القرآن. لا. Akka Quraana amma fakkeenyaaf Quraana samii irraa bu'e kana fa'aa irratti amanuu. Kitaabatti amanuu jechuun kitaabota samii irraa Rabbiin buuse afran fa'a. San malees suhufa xixiqqaa jirutti amanuu jechuudha. Fakkeenyaaf مثل القرآن والتوراة والإنجيل kana fa'aa irratti amanteeti. بأن كلها من عند الله سبحانه. Kunis Rabbi biraa bu'ee jettee itti amanuudha. وأنها أرسلت لهداية الناس. Ammaas wanni kitaabni tun dhufteef nama qajeelchuudhaafi jettee itti amanuudha. Kalammaffaadha. تصديق ما صح من أخبارها. Kitaabota kanarraa agartee dubbii dhugaadha. Waan sahiha ta'e jechuudha. Ni dhugoomsite. كأخبار القرآن الكريم، akka Quraana, akka oduu Quraanaa fa'a، وأخبار الكتب السماوية، أخبار akka waan oduu akka kitaabota sama, oduu kitaabota samiirraa bu'anii ammaan tana dura dabran. ما لم يحرف أو يبدل منها، waan bikka san hin kaasiniin, waan Rabbiin buusisan bikkarraa qayyaruu dhabde jechuu, ammaasis bikkarraa kaasuu dhabdee jijjiiruu baannaan, jijjiiruu baattee itti amante taanaan, ati itti amantee jirtaa jechuu kitaaba Rabbiititti. Kitaaba Rabbii bifa kanaan itti amananii. Itti amananii jechuu. Ammaasis العمل بأحكام ما لم ينسخ منها. Kitaaba itti amanuun ammaas ka sadaffaadha. Osoo hin jijjiirin jechuu, ayata dhufe kanas sakamallee itti dalaguudha. Waa'ee kan nassakamin, fakkeenyaaf ammaan tana inni gariin kan nassakamee jira. Kan nassakamin Rabbiin hin nassakin jechuu. Takka ayata Quraanaatu nassakaa wayiin, takka akkanatti nassakamuun ni jira.